Nuti iddoo duraan hin jirru, achitti maaf nu barbaadu? Inni seenaa namaa jijjiiru nu godheera akka ifaadu. Uumattoonni kan nuuf keessa kiyyoo danuusaa bira dabarre. Ajajamu ulfinaan Waaqayyoo keenya kan godhe dabarre. Ni badu jedhaniitu eegu, nu dachaa baay'anneet argamne, iddoo barbaachisaa qabanne. Du'a keenya yaafaataa ormi, nu garuu jiraanneet argamne, jireenya haaraatti harkaanfanne. Yaadatamuun keenya addunyaa raajeffachiise, dabiloosiin guggube garaasa kutachiise. Iddoo gaaddineetti gammachuu keenya arganii, hundumatu jechuu qabe safuu waaqa isaanii. Yaadatamuun keenya addunyaa raajeffachiise, dabiloosiin guggube garaasa kutachiise. Iddoo gaaddineetti gammachuu keenya arganii, hundumatu jechuu qabe safuu waaqa isaanii. Safuu waaqa isaanii, safuu waaqa isaanii, safuu waaqa isaanii, safuu waaqa isaanii.